Bilbila keessan gaa yeroo itti fayyadamtan saffisa hin qabu yoo ta'e iskiriiniin bilbila keessanii saffisaan isin hin ajajamu yookaan immoo saffisaan isin dalagaa hin jiru yoo ta'e haala kamiin akka inni saffisa guddaan isin dalagu sitingii tokkitti sirreessuudhaan gaa sitingii bilbilaa fayyadamuudhaan gaa bilbila keessan akka inni saffisa guddaan isin dalagu haala isin gochuu dandeessan. Kana jechuun gaa bilbilli namtoo tokko yeroo isin akkana haxooftee itti fayyadamu jettanu saffisaan isin dalagu yoo appir isin jettan akkasuma appilikeeshinii isin barbaaddeerra saffisaan isiniif hin seenu jechuudha. Kanaafuu sitingii isin sirreessuu qabdoo isin agarsiisa viidiyoo kaa laayikii godhaa akkasuma namoota sitingii bilbilaarra eegisintanii bilbila keessa ol xaa'uudhaan መጨረሻ irratti about point ka jedhu kana irra ni tuqxachuudha. መጨረሻ irratti about point ka jedhu kana tuquudhaan gaa bilbila keessan eegaa haala kanaan irra tuqxanii gaa asirratti software information bakka jedhu kaa tuquudhaan gara fuula dura deemtu software information kana eega tuqxanii gaa building number bakka jedhu kana si'a torbadha akka isin tuqxanu lama jettanii akkatti si'a torba ni tuqxu jechuudha. Si'a torba lakkaa'uudhaan gaa asirra yeroo isin tuqxanu paatanni bilbilaa isin gaafata jechuudha. Haala kanaan si'a torba eega isin tuqxanii paatanni bilbilaa isin gaafata. Dudduubatti deebi'uudhaan gaa bilbila keessan irraa ganjallaa kana siitingii addaatu isinii ba'a jechuudha. Development bakka jiru kana irra ni tuqxa jechuudha. Developer bakka jiru kana tuquudhaan gaa ol xaa'uudhaan gaa suuteetti ni ol xooftu bakka development bakka jiru tuqxanii eeka kaatanii bilbila keessan suuteetti ni ol xooftu irraa olee kana jechuudha. Oluma haa xooftu. Haala kanaan gaa eega ol xooftan asirratti gaa window animation bakka jiru kana ni argattu jechuudha. Window animation bakka jiru kana animation cycle 1 bakka jiru kana taa'uu qaba jechuudha. Animation keessan saffisaan dalaguu danda'a. Ammallee akka taanullee animation 1 bakka jiru kana tuquudhaan tokko isaatiin animation 1 akka jiru kana sadii jira. Sadii kana achirratti sirreeffattu jechuudha. Kanaafuu achirra yoo ho'isan bilbila keessan dalaguu danda'a. Bilbila keessan namoonni bilbila keessan saffisaan isin ajajamaa hin jirre siitingaa sirreeffadhaa isin jira. Akkasuma namoonni haaraa taatan follow gochuu laayikii gochuu bilbila dafee chaarjii fixuu fi bilbila osoo itti fayyadamaa jirtanuu isin jalaa ho'uu jechuudha. Furmaata bilbila ho'uugaa har'a booda bilbila keessan osoo itti fayyadamaa jirtanuu isin jalaa ho'uu hin danda'u jechuudha. Siitingii bilbilaa kana fayyadamuudhaan gaa bilbila ho'uu haala kamiin akka isin ofirraa dhowwuu dandeessan akkasuma bilbila yeroo itti fayyadamaa jirtan chaarjii isin jalaa fixuu jechuudha saffisaan. Kanaafuu siitingii bilbilaa keessaan siitingii lama isin agarsiisa jechuudha. Akka chaarjii bilbila keessan isin jalaa fixuu fi bilbila yeroo isin itti fayyadamaa jirtanuu isin jalaa ho'aa jiru jechuudha. Kanaafuu furmaata isaa har'a booda bilbila keessan isin jalaa ho'uu hin danda'u. Kanaaf akkaawuntii kana follow godhaa akkasuma viidiyoo kana namoota hedduu akka waan namoota hedduu bira ga'uuf share gochuun dagatanaa isin jedha. Kanaafuu gaa siitingii kana sirreessuudhaaf gaa siitingii bilbilaa ni seentu. Bilbila keessa irraa siitingii namni hin beekne hin jiru. Siitingii irra eega seentanii gaa suuta itti ol xooftu jechuudha bilbila keessan irraa. Siitingii kana sirreeffachuudhaaf gaa eega ol xooftanii irraa olee kana lookishin kan jedhanii barbaaddu jechuudha. Lookishin jedhee asirra ni jira jechuudha. Yoo barbaaddan mallattoo sirchii tuquudhaan barreessuu dandeessu. Bakka lookishinii kana eega tuqxanii gaa affirmeeshinii fi lookishin serviisii isinii ba'a jechuudha. Lookishin serviis kan jiru kana yeroo isin tuqxanutti maal isinii baasa ganjallaa kanatti waayifaayi saayiningii fi buluutoos saayiningii isinii baasa jechuudha. Kana jira asirratti buluutoos saayiningii kan jiru ganjallaa kun yoo oonii ta'ee jiraate oofii gootu jechuudha. Waayifaayi saayiningii yoo jiraatellee haala kanaan oofii ofirraa gootu jechuudha. Kun lamaan kan bilbila ho'isuu fi akkasuma bilbila osoo itti fayyadamaa jirtanuu chaarjii saffisaa isin jalaa fixu keessaa isa tokkoffaadha. Siitinga kana ofirraa cufuudhaan itti fayyadamaa isin jedha. Barnoota dabalataa kan akkanaa hedduu argachuudhaaf akkaawuntii keenya follow gochuu viidiyoo keenya laayikii tuquu hin dagatinaa. Bilbila keessan irraa gaa siitingii kana hin sirreeffanne taanaan hamumaan tana bilbila keessan irraa haqaatii siitingii kana sirreeffadhaa isin jedha. Namni bilbila fayyadamaa jirtan hundi keessanuu siitingii bilbilaa kana beekuu qabdu jechuudha. Kana yoo hin beekne taane moobaayiliin keessan bilbilli kan keessan eegumsa hin qabu akkasuma itti fayyadamaa hin jirtan jechuudha. Siitingii bilbilaa ni seentu kana sirreeffachuudhaaf siitingii bilbilaarra eega seentanii gaa siitingii kana sirreeffachuudhaaf gaa security and privacy kan jedhu kana tuquudhaan gara fuula duraa eega dhuftanii lock screen fi account security akkasuma lost device protection fi appii security update siitingii kan kun ankoraayitii ta'ee jira hundi isaa jechuudha. Kanaafuu lock screen kaawwalaa kuni qulfii bilbila keessanii yookaan immoo piinii yookaan paatarnii jechuudha. Account security akkaawuntiin keessan eegumsa qabaachuu isaa lost device protection jechuun device yookaan immoo baatirii bilbila keessaniitti kan wal qabate device jechuun bilbila keessan jechuudha karaa gabaabaa. Kunillee eegumsa akka qabaatu app security illee eegumsa yoo qabaate mallattoo raayitii isinii ka'a update illee update yoo goote jiraattan mallattoo raayitii isinii ka'a jechuudha. Siitingii kan shanan indaallee isaayyuu irra seenaa sirreeffadhaa viidiyoo laayikii godhaa follow gochuun dagatina. Bilbila keessan gaa paatanni isaa yeroo bantan haala kanaan karaa isin irra baatan namni hin argamu ta'e namni bukkee keessan jiru arguu danda'a jechuudha. Bilbila keessan yeroo haala kanaan paatanni bantanu karaa isin harka keessan irra haxooftan namni bukkee keessan jiru arguu danda'a jechuudha haala kanaan jechuudha. Kanaafuu akka inni hin mul'anne haala kamiin akka gochuu dandeessan siitingii takkitti sirreessuudhaan gaa bilbilaan keessan kana paatanni isaa yeroo isin bantanu akka inni hin mul'anne gochuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu haala kamiin haala isin bantan dukkanaa'u jechuudha. Haala kamiin haala isin gochuu dandeessan isin agarsiisu viidiyoo laayikii tuquudhaan gaa warri follow hin godhin follow gochuu kana irraanfatinaa yookaan hin dagatinaa isin jedha. Siitingii bilbilaarra eega seentanii gaa siitingii kan jiru seenuudhaan
Haala kanaan suuteettanii eegaloo xoftanii egaa look screen kan jedhu ni jira jechuudha. Look screen kan jedhu kana irra gad tuqxu yeroo takkaaf achirra eega tuqxanii security look setting bakka jedhu tuquudhaan gara fuula duraa eega dhuftanii paaternii isin gaafachuu danda'a. Paaternii keessan itti naquudhaan egaa haala kanaan eega dhuftanii kaawwalaa kun make pattern visible kan jedhu kun oonii ta'ee jira yoo ta'e oofii gootu jechuudha. Asirratti yeroo isin oofii gootanii bilbila keessa irraa deebi'uudhaan gaa fakkeenyaaf eega duubatti deebitanii paaternii bilbila keessanii yeroo isin bantanu karaa isin irra baatan namni takka arguu hin danda'u. Haala kanaan bilbila keessan itti fayyadamuu dandeessanis ni jira. Haala kanaan itti fayyadama viidiyoon koo laayikii tuquu kooppi liink sheer gochuu hin dagatinaa.